Addunyaa kanarratti namni lama kan dhugaadhaan wal jaallatee wal argatu nama muraasa. Inni tokko tokko osoo wal jaallatee imimmaan waliif cobsuu onneen isaa jaalalaan madooftee addaan fagaata. Addunyaa kanarraa wanni akka jaalalaa nama miidhu, wanni akka jaalalaa boqonnaa nama dhoowwatu ni jira jedhee hin yaadu. Utuu akka kiyyaati namni wal jaallate hundi waluma argata. Garuu hireen jaalalaa qooda Rabbiiti. Namni baay'ee si jaallatu jiraachuudhaaf hamma dhumaatti si faana. Ati diimtus ta'e yoo barbaaddes gurraatti akka jabana. Kan isaa ta'uu kee ofitti hin qaanfatu fudhatee siin deema bakka bashannanaa. Bakka deemu hundatti tola kan kee malee hamaa kan odeessu. Jechaan si darbates onnee si madeessu. Yeroo tokko siif bilbileen jedhu deddeebisee siif bilbilaa oola. Siif bilbilee saasaa kee hin quufu yakka tokko malee hidhamee silkii keessa oola. Yoo sitti dallane siif dabarfata jarjaree sin reebu. Nama baay'ee si jaallatu asirra dhaabbattee tilmaamuun sin dhibu. Haadha manaa yookaan jaalallee kee dubartummaa ishee ilaaltee ilaalchaa fi akeeka ishee hin tuffatin. Isheefis carraa yaaduu laadhu. Akkamitti na caalti jettee ittiin hinaafin. Maaliif jennaan ati haadha manaa dandeettii yaaduu si jaalaa qabdu argannaan carra qabeessa ta'uu kee hin shakkin. Ani nan jaalladha garuu hin jaallatamu. No, dogoggorte lubbuu akkas hin jedhamu. Tokko yoo si jibbe kan si jaallatu dhibba hanga nan kumaati. Garuu jaalalli kan Rabbiitu caalaa jaalala namaatiif hin dhiphatin ukti. Onnee waa jaalattu argitee hin bittu gabaadha. Atumti mataan kee nama jaalalaa taatee argamuun qabeenya gahaadha. Onnee waa jaalatee jaalalaan madaa'e lamuu nagaan ta'u yoo isaan gargar ba'e. Nama jaallatan dagachuun baay'eedha jabaata, garuu kan si dagate dagachuudhaaf jaalala eegaluun dirqama fakkaata. Namni ati jaallattu bubbee ta'ee asiif achi kaatee yoo sitti gurraa'ee gaararraa fakkaate kan jaallatte si darbe kan si jaallatu sin darbin obbolii maal taate. Jaalala kee gaarii onnee kee qulqulluu kuwaasii godhatee si galchinaan goolii kan jaallatu sun si darbe inni si jaallatu kun sin darbin obbolii. Sin jaallatu si jibba taanaan dhiyeessi irraa fagaadhu. Si jaallata dogoggortee tirta taanaan garuu jilba isaatti kufii dhiifama gaafadhu. Obboleessoo, sin jaalladha jettee sobdee maaliif fakkeessita? Arraata sobaati yeroo ishee gaarii gubdee maaliif bobeessita? Maqaa jaalalaatti moggaafta onnee kan koo jettaa yoo barbaaddes lubbuu. Pilis hin dogoggorin biroo koo jaalalli hamtuudha sitti taati cubbuu. Hamma ji'a 5 farda jaalalaa yaabbatee si faana kaachisa. Ji'a 8 booddee dhiiga si boochisa. Ni beekta obboleessa onnee waa jaalatte tasa siif hin naatu si obaafte toksii. Atis obboleettii koo kan si jaalateef laayiif kan si jibbeef boksii. Namoonni tokko tokko nama isa hin beekne jaalatee dhibee qoricha hin qabneen aada. Ittiin fayyadamtan malee yaadni koo isiniif gale jedhee tan yaada. Obsaati dhugumaan wal jaaladhaa maaloo waan turuu fakkaata malee bulee bulee madarba barri. Baay'istaniitti hin siqinaa garuu dhiira yeroo hunda isin gaafatuuf waa'ee birrii. Namni nama hanqina hin qabneen fuudha jedhu na amani osoo hin fuudhin hafaa. Namni nama hanqina hin qabne ittiin heeruma jedhu na amani osoo hin heerumin hafaa. Sababni isaa maaliif hin beektu? Ilma namaa ta'ee namni hanqina hin qabne hin jiru. Abbaan keenya Nabi Aadamuu ni dogoggorani. Obboleessa kiyya, hanqina namni kun qabu guutee waliin tarkaanfadha jedhii tarkaanfii ofirratti fudhadhu. Maaliif jennaan wanti kamuu aarsaa barbaachisa waan ta'eef. Obboleessa koo, obboleettii koo, si qofaa miti bar namni jaalatee dhabe dhiira gaarii. Si qofaa miti bar namni jaalatee dhabe shamarree gaarii. Hin yaadda'u tiruu koo hireen qooda Rabbii ta'uu bari. Yaadaan of dhamaaftee ofitti hin gabaabsin umrii, osoo yeroon kee hin geenyes ofitti hin baasin arrii. Hiriyaa gantuuf hiriyaa sobaa Nama gubbaan si jaalatu garatti baatee jibba. Gaarii kee dhaga'uun mar'imaan saguba, guddina kee arguuf mataatu dhukkuba. Otuu ati guddina isaaf yaadduu isaaf taatee hamilee, dudduuba keetii sitti qarata siin qaluudhaaf ablee. Hiriyaa gaafa gammachuu si waliin gammadu, kan gaafa gaddas nama si waliin qooddatu fakkaatu, hiriyaa arra jiraachuuf lubbuu kee galaafatu. Nama garii gubbaan isaa bareeda, keessa isaa gurraacha akka eelee, abbaa fedhes taanan nama namummaa qofaaf jaaladhu obboleessuuf hin amanin malee. Utuun isaaf dhiphadhee mala isaaf maluu, duuba kootii anaaf qota boolla itti na awwaalu. Gaararraa mataate bakka tokkon teessu amalli kee dhibba. Jaalladhee miti kaa hiriyaa koo, kanaafan si jibba. Hiree kee of laadhu. Hiree.